Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyya akkam jirtu ani nagaa kooti galanni Kiristoos fi haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii ani isiniif jira egaa maarree galanni Waaqayyoo fi haa ta'u jechuudha Waaqayyoo na gaggeessee guyyaa kanaan nagahee karaa koonaa eebbisee egaa maarree gaddaan boo'ichaan maatii kootirraa adda bahee gara biyya ormaatti godaanee tanan ture egaa ammoo Waaqayyoo na gargaaree karaa koo karaa Abrahaam karaa isaa karaa Yaaqoob na godhee fayyaa kootiin Waaqayyo gara biyya kootii nagashuuf deema egaa maarree Waaqayyo uumaa kootiif galanni haa ta'u jechuudha. Waaqa samii fi lafa uumeef Waaqayyoof galanni haa ta'u. Egaa maarree beektuu rakkina adda addaa rakkina meeqatu biyya ormaa kanarratti nama mudata kanuma keessayyuu egaa Waaqayyo immoo na dabarsee gammachuudhaan gara biyya kootii galuufan deema maarree egaa obboloota koo warra biyya godaansarra jirtan hunduma keessanii Waaqayyo gammachuudhaan gara biyya keessaniitti sinaa gashus siniin jedha. Kuni hawwii koo ijoollee obboloota koo haadholiillee akkasuma obboleewwan kooti hunduma keessaniif hawwii koodha jechuudha. Hundi keessanuu hojjettanii gara biyya keessanii akka nagaan galtanii qarshii baay'ee qabaanneedhaaf hojjenne qarshii xiqqoodhuma manqasaaqashaa yoo qabaanne hin ga'a jechuudha. Isuma horree baay'isne gara fuulduraatti guddaa taasisna malee qarshii baay'ee hin qabu jettanii abdii kuttanii biyya ormaatti irratti nafinaa mana ijaaru malee makiinaa bitu malee akkasumas lafa guddaa bitu malee jettanii of dhiphistanii of cinqatanii biyya ormaatti irratti nafinaa siniin jedha. Galaa gara biyya keessaniitti qarshiidhuma xiqqoo hojjettanii gara biyya keessanii yoo galtan Waaqayyo yoo isinii eebbise innis guddaa isiniif ta'a jechuudha. Kanaafuu waanuma ittiin hojiidhuma wanna ta'e eegaluu jammaru yoo qabaanne gara biyya keenyaa galuu qabna isiniin jedha obboloota koo. Umurii keenya biyya ormaatitti fixuu hin qabnu. Jireenyi biyya lafaa kun hin guutu waan ta'eef yoo jabaannee hojjenne biyya keenya irratti iyyuu hojjennee jijjiiramnee iddoo guddaa ga'uu ni dandeenya jechuudha. Kana waan ta'eef maarree obboloota koo ana Waaqayyo na qarqaaree egaa guyyaa sanbataa egaa guyyaa dilbataa gara biyya kootii galuufan deema jechuudha. Waaqayyo na milkeessee karaa kun eebbisee egaa maarree asiin naga'eetoo jira jechuudha. Kanaafis immoo rabbiif galanni haa ta'u boo'ichaan gaddaan maatii kootirraa adda bahee biyya ormaatti godaanee amma immoo Waaqayyo fayyaa kootiin nagaa kootiin gara biyya kootii nagashuuf deema. Galanni Waaqayyoof haa ta'u siniin jedha obboloota koo. Kana waan ta'eef maarree egaa kadhannaa godhaa yeroo hundumayyuu kadhannaa gochuu hin irraanfatinaa siniin jedha. Rabbi akkasiin faana ta'u Waaqayyoon keessan kadhadhaa yeroo hundumayyuu kadhannaa addaan hin kutinaa jechuudha. Qarshii keessan qabadhaa maatii keessan qarqaaraa akkasumas immoo asiraatii mana amantaa keessaniif baasaa siniin jedha. Haala kanaan Waaqayyo nu milkeessee nu eebbisee nagaan gara biyya keenyatti nu galcha jechuudha malee biyya ormaatti irratti afuu hin qabnu jechuudha. Gaayis homaa qarshii xiqqoon qabaa 300,000 400,000 qabaa 200,000 qaba jettanii biyya ormaatti irratti of hin hambisinaa siniin jedha. Qarshiidhuma xiqqoodhaan hojii amma onlaayinii irratti hojii baay'ee argaatii jirra. Qarshii 5,000 irraa kaanii qarshiin eegalleetoo hojii guddifachuu dandeenyu irree egaa ilaala tanan jira jechuudha YouTube channel irratti jechuudha. Kana waan ta'eef yeroo keessan hin gubinaa diraamaa adda addaa sirba adda addaa yaa hundumaafuu yeroo qabadhaati yeroo murtaa'e tokko kennaafiti barumsa baradhaa YouTube irratti barumsi barattan baay'ee isin fayyada. Odoo hojjettanii tirree maatiin keessan qarshii keessan balleessanii tirree harka duwwaatti iyyuu sin hambisanii beekumsa yoo YouTube irratti fudhattan yoo beekumsa qabaattan beekumsa keessasanii wanna tokko uumuu dandeessu wanna tokko hojjechuu dandeessu qarshii xiqqoodhaan kaatanii iddoo guddaa ga'uu dandeessu. Kana waan ta'eef yeroo keessan waan mantaa'in irratti hin qisaasessinaa siniin jedha. Baradhaa maal jedhaati barumsa qabachuun baay'ee nama barbaachisa siniin jedha. Gaayis galanni Waaqayyoof haa ta'u egaa maarree Waaqayyo karaa koonaa eebbisee too gara biyya kootii nagaan galuufan deema. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kana waan ta'eef obboloota koo egaa jireenyi biyya irratti waddadee maal jedhanii egaa wanna baay'eetu jira. Ta'us kan nu jiraachisu Waaqayyoodha. Wanni ittiin sochoonu wanna xiqqoo ishee yoo qabaanne isaan achi immoo gara biyya keenyaa gallee wanta guddaarra ga'uu ni dandeenya. Argaa jira sooshaal miidiyaa irratti ijoolleen hojii xiqqoorraa kaanii iddoo guddaa ga'anii wanna baay'ee argaatii waan jiruuf kana waan ta'eef egaa maarree jabaadhaa siniin jedha. Egaa Waaqayyo milkiidhaan nu haa deebisu hunduma keenya karaa gaarii nuuf haa taasisu. Akkasumas immoo dhaamsin isiniif dabarsuu barbaadu obboloota koo ijoolleen mana madaamii keessa teessanii laayivii galtanii kushiinaa isaanii mana iddoo siree isaanii iddoo uffata isaanii laayivii galtanii warri ijoollee waraabdan inni kuni isaan warri musliimotaa private isaanii uffata isaanii tirree akka dhiirri arguun barbaadu. Kana waan ta'eef yaa obboloota koo boru akka
mana hidhaa isin hin galchine jechuudha. Harkuma keessanii viidiyoo waraabdanii riikardi ta'a waan ta'eef kana waan ta'eef yoo isaan eeyyamsiistaniitu nama gaarii yoo ta'aniin alatti guyyaa tokko isinitti jijjiiramanii kinoo meeshaa keenya gadi baastee waraabde jedhaniitu mana hidhaa isin galchisiisuu danda'a. Kanaafiyyuu of eeggannoo guddaa godhaa. Anama viidiyoo kana saaloonii taa'ee tana waraabaa jira garuu duuba kiyyaa maaltu mul'ata girgiddaa malee wanti mul'atu homtuu hin jiru na duuban waan ta'eef. Of eeggannoo guddaa gochuun irraa eegama. Yoo eeyyamame viidiyoo waraabuun kilaasii keenya qofatti malee isaan ala mana isaanii, iddoo rafiinsa isaanii, uffata isaanii, paantii isaanii, xuuxuma masaajaa isaanii kana waraabuudhaan boru nu gaafachiisuu danda'a. Kana waan ta'eef piliis obboloota kee of eeggadhaadha. Isaan guyyaa tokko har'a yoo nama gaarii ta'an boru seexana sanitti ta'uu danda'u. Kanaafuu of eeggannoo guddaa godhaa. Laayivii gaafa seentan maal gaafa jettan ijoollee waliin hojjettan wal tasmaamaa waliif ajajamaa wal jaaladha amma isinii danda'ame obsa guddaa nama barbaachisa. Ispeeshaalii keessattuu ijoolleen nama waliin hojjettan jechuudha. Obsa guddaatu nama barbaachisa. Obsa yoo obsan malee hin ta'u. Maarree kinu aarii guyyaa takkaati kinu obboleetti teenya laayilaa argitanii jirtu. Aarii sakandii takkaatitu akka mana hidhaa keessatti waggaa 13-14 akkasitti teessu ishee taasise. Kana obboloota koo waan ta'eef nuti hojjennee jijjiiramne jenneeti maatii keenya gannee biyya keenya ganneetu manaa baanii. Kana waan ta'eef aarii sakandii takkaatiin aarree balaa hin taane irratti akka hin kufneef Waaqayyo nu eegu. Waaqayyo karaa keenya nu eebbisee badiinsa jiran kana keessa nu dabarsee Waaqayyo nagaan gara biyya keenyatti nu galchu. Obboloota koo yeroo hundumayyuu yeroo marayyuu kadhannaa godhaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyo akka obsa isinii kennu, Waaqayyo isin gidduutti akka jaalala isinii kennu. Baay'ee qoramuudha dhugaa dubbachuudhaaf wanna salphaa miti. Anis ijoollee waliin hojjechaa waan jiruufu jechuudha. Kana waan ta'eef immoo har'ammoo egaa balaa guddaadhaan otoo waliin gahin walii obsinii wal lolaatuma araaramaatuma argitanii haaluma kanaan ijoollee baay'eetu balaa guddaadhaan wal gahee mana hidhaa jira. Kana waan ta'eef yaa obboloota koo egaa Waaqayyo badiinsa akkanaatirraa hunduma keenya nu eegee nu tiksee nu gaggeessee nu milkeessee nutis nagaa nu godhee maatii keenyas nagaa nu godhee Waaqayyo gara biyya keenya nagaa nu galchu. Yaa obboloota koo yeruma marayyuu tsalooti godha. Waaqayyo sinaa qarqaaru isiniin jedha. Amma manaa ba'uufan deema madaamitii waliin. Egaa maarree Waaqayyo eeyyama isaa ta'ee biyya keenya vlogidhaa wal agarra. Egaa hojii nan eegalaa inaasofnaa in mari'annaa laayivii nan galaa laayivii irrattis waliin mari'annaa jechuudha. Kana waan ta'eef keessattuu ispeeshaalii ijoolleen biyya Arabaa jirru qarshii xiqqoo qabannee gara biyya keenyaa gallee hojiidhuma muraasa eegallee akka hojjechuu dandeenyuuf abdii kutachuu hin qabnu. Waggoonni mana ijaaru malee makiinaa konkolaataa bitu malee lafa guddaa tokko bitu malee akkamitti manatti galaa akkamitti ijoolleen abaluu warri ollaa kiyyaa akkana godhanii ani odoon akkana godhin maatii kiyyaa odoon mana ijaariin otoo maaliin jedhin jechaati umurii keessan warri fixaa jirtan isin tasgabbooftanii gara keessanitti deebitanii dura hojjettanii of jijjiirtanii isa booda maatii keessanii parsantii 100 keessaa parsantii tokko yoo qarqaartan akkasumas immoo mana amantaa keessanii asiraatii baastanii parsantii afummoo yoo ofii keessanii oolfattan haala kanaan egaa fayyaa keessan eegdanii of eeddanii gara biyya keessanii galuu dandeessu. Haala kanammoo bal'inaan itti deemnaa in mari'annaa. Waaqayyo nama boruu nu haa taasisu. Waaqayyo karaa kiyya karaa Abrahaam karaa Isaa karaa Yaaqoob taasisee nagaan egaa gara biyya kiyyaatti nagalchuuf deemas isiniin jedha. Kanaafis immoo Waaqayyoof galanni haa ta'u waan na hordoftaniif baay'ee sin jaaladha. Horaa bulaa turtii gaarii. YouTube chaanaalii kiyya seenatti subscribe taasisa. TikTok chaanaalii kiyya immoo follow share copy link gochuudhaan maatii ta'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoon kiyya tokkoon yoo nama tokko fayyade anaaf gammachuu tokko jechuudha. Maaliif waan ani irraa fayyadame tokko kan isinitti himaatii jiru waan ta'eef wanna sobaa miti. Kana waan ta'eef waan hordoftaniif turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee sin jaaladha. Nagaatti.